Icciitii jaalalleewwan sadeenii guyyaa har'aa gadi ba'ee sooshaal miidiyaa raasaa jiru irratti qubeen miidiyaa jara sadeenuu dubbiseetu jira. Hiriyaan Joosii duraanii Saaroon dhimma kanarratti waan jette qabdi. Akkasumas immoo Joosiinis dhimma kanarratti deebii kenneetu jira. Jaalalleensaa har'aa Booniinoo maal jetti laata jechuun keessan hin oolu. Ishiis gaafannee haala jiru irraa qulqulleessineetu jirra. Dhugaan jaalalleewwan sadeen kanaa akkas ture. Akkaataa Saaroon ittiin Joosii dhabdeef Booniin immoo akkaataa isheen itti Saaroon irraa Joosii fudhatte. Saaroon jaalallee ishii waggaa 5 haala nama gaddisiisuun dhabuu ishii boo'aa dubbatte. Mee gara yaada isaaniitti osoo hin darbiin dura waa'ee suura kanaa waa waliin irraa jenneetu gara yaada Saaroonii fi Yoosefii fi yaada Boontuutti dabarra. Akkuma suura kanarraa argaa jirtan Joosiin yookaan Yoosef kan jedhamu kun jaalallee jijjiiree malee suura hin jijjiirree jedhanii namoonni irraa dubbachaati jiru. Akkuma Saaroon waliin suura ka'aa ture amma immoo Boonii waliinis suura ka'aati jira. Joosiin istaayilii suuraa waan hin jijjiirreef gara fuulduraatti ammallee istaayilii suuraa osoo hin taane inni jaalalleedhuma jijjiiraa jedhanii namoonni yerootti qoosanis mul'ateera. Haa ta'uti garuu Joosiin dhimma suura kanaatti irratti illee deebii laateetu jira. Yaada jaalallee Yoosef yookaan Joosiidhaan kan beekamu Saaroon akka armaan gadii kanatti isinii dhiyeessina. Isin immoo qubee miidiyaa sabiskiraayib, laayik, sheer gocham hanga dhumaatti qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenya yeroo maraati. Saaraa fi Yoosef jaalallee waggaa 5 olii turani. Baay'ee wal jaalatum. Jaalala isaanii keessattis bu'aa ba'iiwwan danuu waliin dabarsaniiru. Akkaataan Boonii fi Joosiin itti wal baran ajaa'ibadha. Guyyaa tokko Booniin Joosiidhaaf barreeffama wayii barreessite. Barreeffamichis akkas jedha ture. Joosii koo bilbila kee naaf ergi sin jaaladhee jetteeni isa gaafatte. Joosiinis mataa hin marre eenyudha eessadha jedhee ishiin hin gaafanne. Bilbila isaa ergeef. Yeroo sana Boontuun yookaan Booniidhaan sooshaal miidiyaa irratti kan beekamtu kun ni dhugdi, ni xuuxxii, ni qaamti. Haa ta'u garuu Joosiin itti dabbaramuuf jedhee bilbila ergeef. Haaluma kanaan inni Dirree Daawwaa yuunivarsiitii waan baratuuf guyyaa tokko ishii arguuf jedhee gara Finfinnee dhufe. Guyyaa tokko Boonii kana wajjin bulee gara Dirree Daawwaatti deebi'e. Erga guyyaa gaafa waliin bulaniitiin Boonii fi Joosiin karaa keessaa inuma waliin haasa'u, bilbilallee inuma walii bilbilu. Hanga yoonaa Yoosef jaalallee Saaroonidha. Yeroo irreecha darbee guyyaa 5f Boontuun bakkee irra dhiira wajjin waan bulaa turteef wal lolanii wal arrabsaa turani. Ergasiis Joosiin ittiin dabbaramoo maaltu na dhibe jedhee ishii waliin haasa'uu ittuma fufe. Erga irreechi darbee ishiin lotorii bakkee irra deemtee kutuu eegalte. Achii booda lotorii bakkee irratti hojjettu kana gara TikTokitti fidde. Erga achiin eegalte birrii sirriitti hojjechuu eegalte qarshii gaariis qabachuu jalqabde Booniin. Birrii argattu kanas Joosiif ergiti. Mana isaa keessatti firaashii akkasuma wantoota isa barbaachisan bitaa fi turte. Kiraayii manaas irraa kaffalaatii turte. Amma kana Saaroon akka haadha manaa isaatti waliin jiraata ture. Otuma haalli kun itti fufee jiru eebbi isaa dhiyaate. Yoosef eebbadhaaf shirshiraati jira. Jaalalleensaas asiis eebba irratti argamuudhaaf Saaroon qophaa'aa turte. Booniinis immoo eebba isaa irratti affeeramtee
achi deemuuf turte. Raajiin asittidha. Guyyaan eebbaas takka lama jedhee inuma ga'e. Booniin gaafa guyyaa eebba Yoosef yookaan Joosiidhaan kan beekamuuf bilbila iPhone Pro Max bittee kenniteef. Sanuu qarshii 100,000 waan ajaa'ibaati. Ammayyuu Saaroon jaalallee Yoosefidha. Nama ajaa'ibu waan baay'ee nama dhibu guyyaa eebba isaatii kana Joosiin Boonii waliinis Saaroo waliinis gidduu isaanii dhaabbatee suura ka'aatii ture. Garuu immoo lachuu jaalallee isaati. Keessattuu Saaroon akkuma haadha manaatti waliin jiraatu. Booniin iPhone bittee fi Yoosefiif laatte. Ammayyuu jaalalli Saaroon wajjin qaban akkuma ho'ee jirutti itti fufee jira. Saniin dura eebbi Yoosef gaafa gahuudhaaf jedhu lafa jalasaa Booniin Joosiidhaan waan jette qabde ture. Innis akkas ture. Gaafa eebba keetiin maatii kee hiriyoota kee fuulduratti jilbeeffattee qubeellaa qubaa kan waadaa yookaan promise jedhamee kan beekamu naaf gochuu qabdaa jetteen. Dubbiin asitti jabaatte. Walitti bu'iinsi jaraa asii jalqabni ta'uu waan hin oolledha. Yeroo kana Yoosef ni jijjiiramuu barbaade. Fuula isaatti walitti sun ture. Yoosef Boonirraa yaada isaa jijjiirrachuu barbaannaan gaafa kana Booniin akkas jetteen. Bilbilliin bitee sii kenne kun qarshii 100,000 bitee risiitii isaas akka of harkaa qabdu itti himte. Kana immoo akka deebisuu qabu itti himte. Isayyuu jetteen yoo qarshii kana naaf laatte pestaalii kee funaanuu hin dhiiftu jennaan. Gaafa Booniin waanan siin jedhe kana hin raawwattu taanaan qarshii 100,000 kiyya naa deebistaa gaafa jettuun Yoosef lafa seenuu dhabe. Maallaqa hanga kana ga'us lafa shiidhaa deebisuu akka hin qabne buusee baasee tilmaamuu jalqabe. Yeroo kana yaadi tokko dhufeef. Innis akkas jedheen. Tolee waan ati jette nan godhaa. Eebba kana qofarratti naaf obsi. Waan ati jette maraa nan godhaa. Qubeellaa ati jettes siifan qubeessa. Quba keerratti jechuudhaan waadaa galeef. Hanga amma deemaa jirru kanattu Saaroon jaalallee Yoosef. Saaroon kunuu nama akkamiiti? Waan sin ajaa'ibu immoo icciitii kana maraa osuma beektuu taatee jirti. Maaltu ta'uudhaaf deema? Itti fufnaa. Walitti dhufeenyi Saaroonii fi Yoosef akkumatti fufetti jira. Haa ta'u garuu waldaa inni keessa waaqeffatu waldaa labsituu dhiiga hoolichaa jedhuttidha. Raajiin waldaa sanaa Joosii waame. Raajichis akkas jedheen. Ani Boonii kana hin beeku. Saaraa jaalachaa jiraachuu keen beekam. Amma dafim isaan keessaa nama jaalachuu qabdu natti himii. Hin ta'u taanaan iddoo aarsaarraa dhaabbachuu hin qabdu jedheen. Egaa akkuma sin beektan Joosiin ni tajaajilaa ni faarfata waan ta'eef lafa aarsaarra dhaabbata jechuudha. Jaalallee lama yeroo takkatti qabatee jechuudha. Qalbeeffachaa deema. Gaafa jedhuun achuma taa'eem Saaraa kanaaf bilbileem. Sin barbaadu jedheen. Osoo paastarichim bilbilchiisem yookaan kana filadhu sana filadhu jechuun baateem. Yoosefim jaalallee kana lachuun qabateetu itti fufa tureem. Egaa sanaan booda Saarooniin sin barbaadum anim Boonii waliin gaa'ilaa dhaabbachuufan deema jechuudhaan abdii ishiin gara fuulduratti gaa'ila isa waliin dhaabbachuudhaaf qabdu achumatti gogeem. Egaa amma immoo maaltu ta'ee jechuun keessan hin oolu. Hanga kana godhu immoo Saaroon maaliif wajjin turte yoo jettan ishiin akka jettetti itti dabbaramuu dhumaafi malee ishii jaaladhee miti naan jedhee
jetti Saaroon. Kana maraa garuu gaafa godhu walitti dabbaramuuf walitti dhiyaatanii booddee haadha manaa fi abbaa warraa ta'anii. Egaa har'ammoo maaltu ajandaa taasise yoo jettani Yoosef naa bilbilee bilbila irraa kaasuun didee jette Saaroon. Haa ta'uuti garuu obboleettii kiyya irratti bilbile Saaroon bilbila maaliif narraa hin kaastum ani booniitti hin hafu suman fuudhaa jedhee obboleettii kiyyatti hime. Waanan dagadhe natti kaase na jeeqe jetti. Aarii sanaanan yaadannoowwan isa waliin dabarsine gadi baasee jechuudhaan dubbatte. Dhimma kanarratti immoo Yoosef gaafa deebii kennu kan darbe darbeera amma ani jireenya biraa eegaleera dhimma kana dhiisii yaada jedhu dubbata. Kaleessa dhugumattuu jaalallee kiyya turte har'ammoo dhimma asirratti dubbachuu hin barbaanneef ishee dhiiseen boonii waliin gaa'ila dhaabbadhe jira jechuudhaan deebii kenna. Booniin immoo yaada isaanirratti gaafa deebii kennitu waan akeekkachiisa fakkaatu Saaroon akeekkachiste. Suura abbaa manaa kiyyaa maxxansuu hin dhiistu taanaan viidiyoo ati qabduun gassii baasaa jechuudhaan doorsisaatii jirti. Dhimmi kun ammallee akkuma ijoo sooshaal miidiyaa ta'etti jira. Egaa Saaroontu balleesse moo balleessaan booniidha moo balleessaan joosiidha jettu. Gariin boontuutu jaalallee namaa irraa fudhatee jedhu gariin immoo balleessaan isadha malee isheen maal goote egaa inni tole jedheedhaaf jechuudhaan dubbatu. Egaa kanaan dura sooshaal miidiyaa irratti booniin godaanaa jiraachaa turte akkasuma hin dhugdii hin qaamtii kana keessaan ishii baasee jaalallee godhadhee jechuudhaan dubbachaatii tureera. Egaa dhimmi kun amma akka haaraatti ka'e yaada falmisiisaa kaasaatti jira. Qophiin qubee miidiyaa dhimma jaalalleewwan sadeenii irratti xiyyeeffate kanan gammaa ture. Namoonni yuutuubii kanaaf aaraa taatan qubee miidiyaa sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Yaada keessan immoo koomentii jalatti nuu qooda. Viidiyoon kun nama baay'ee bira akka ga'uudhaaf laayik gochuu hin dagatina. Yeroo keessan kennitanii waan waliin turtaniif horaa bulaatiin deebanaa.